ما وصف به نفسه. Aboo gartee ahlu sunnati wal jamaan jeeni. Aboo hin dhabamsiisan jeeni waan rabbiin keenya quraana keessatti ofiin sabachiisee jiru. Hin dhabamsiisanii akka ahbaashiin gartee sifa rabbii onsiisititti ahlu sunnati wal jamaan gartee abboleessoo sifa rabbiin onsitu hin dhabamsiisanii waan rabbiin ofiin sabachiise guutuun guututti ni sabachiisanii je aayaa qura'aanaa gartee taariifa hin godhanii taaxiila gartee qullaa hin godhanii egaa kanaaf dhugaa waa'ee ahli sunnati waa'ee firqatun naajiya irraa haasa'e egaa kitaabni hayyee hayyaa. ولا يحرفون الكلم عن مواضعه. مواضعه ولا يحرفون الكلم عن مواضعه jette duuba. Aboo gartee kalimaa rabbii waan jirjiiran jeeni falaa yunfawna anhu rabbi irraa hin dhabamsiisan jeeni maa wasafa bihi nafsahu waan inni ittiin of wasafe jee duuba walaa yuharrifuuna alkalima jechoota rabbii hin dabsan jeeni amma waadicihi maanaa kahameef gartee irraa akkuma jiru saniini fassaran malee je eega laal gamma arrahmaanu ala arshi istawaa istoolaa gartee gara biraatitti hin jirjiiran jeeni akkuma rabbiin ofiin dubbate sanitti gartee abboleessoo sabachiisanii gartee bira kutan jeeni ayya jettani abboleessoo hayyee. ولا يلحدون أسماء الله وآياته. Ah, walaa yulhiduuna gartee abboleessoo hin jallisan jeeni asmaa'illaahi jennaanii asmaa'a rabbii gartee waan jallisan jeeni akkuma rabbiin ofiin dubbate sanitti maanaa gartee isaarra kaanii bira kutanii abboloo ilhaada keessatti hin ta'an jee bar asmaa rabbii kana laal akkuma inni dhufetti aayaa rabbii gartee sabachiisan malee aboo gartee hin jallisanii jedhe boor argaa hayyaa. ولا يكيفون. Keefiyaallee ittiin godhan jeeni. Keefiyaallee ittiin godhan jeeni abboleessoo. Walaa yukayyifuuna jechuun gartee keefiyaa waa ittiin godhan jeeni. Ilhaada gaa walaa yulhiduuna haqarraa hin daban jeeni. Ahlu sunnati wal jamaanii fi asmaa'illaahi ta'aalaa asmaa rabbii fi aayaati maqoota rabbii fi ayatoota rabbii keessatti jeeni. Walaa yukallifuuna akkaatas gartee ittiin godhan jeeni. Walaa yumathiluuna sifaatihi ammallee sifa rabbii gartee hin fakkeessanii bisifaati khalqihi sifa gartee uumaadhaatitti hin fakkeessan jeeni ahlu sunnati wal jamaani akkuma rabbiin keenya ofiin dubbatetti sabachiisanii bira kutanii jedhaan haayya aqidaa baruullaa waan kanaan nama feesisa hayyee hayyatti fafe. لأنه سبحانه لا سمي له. Ah, لأنه سبحانه وتعالى رب كين لا سمي له جي لأنه ربي تتجي لا سمي له جنان كن ولا لجيني هايني لا سمي له جنان قرتي أبول هريان قبو جبو ربيني هل تعلم له سميا جيني بر يee rabbiin keenya hiraan qabu wallah alhamdulillah haayya walaa kufuwan lahu ولا fakkaataa hin qabu jeeni keessatti gartee abboleessoo kan fakkaatu hiriyaa jechuu dhagaan hayyee. ولا ند له ولا يقاس. Walaa nidda lahu rabbiin kun walaali ammallee gartee waahila hin qabu jee duuba waahila gartee akkanaaf ati qabnu kanatti rabbiin keenya waahila hin qabu rabbii keenyatti waahila gartee godhuuni shari'aan nu dhoorgitee jirti jee duuba waahila rabbitti waan goonu jeeni walaa yuqaasu bikhalqihi uumamaan gartee hin madaalamu akka nuti dhageenyu kanatti dhagahaa akka nuti agarru kanatti argaa hin jedhamu jee rabbiin ahbaashiin allahu yasma'u in dhagayaa jan akka dhageetti teenyaatitti dhagayaa jan ni argaa jan ammas argaa akka teenyaa kana argaa jetti firqaan ahbaashiidha hayya hayyee. فإنه سبحانه أعلم بنفسه وبغيره. فإنه رب جدوب أبليسون بيغ جين أعلم بيغ بنفسه وبغيره وان قرتي وفي ساتس قرتي وان نما براتس قرتي سماتي تبيغا. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hayyee. وأصدق قيلا وأحسن حديثا من خلقه. Wa asdaqu qiilaa maddi jechaatiinis gartee abboleessoo Rabbiin dhugaa dubbataadha jeeni. Madda jechaatiinis wa ahsanu hadiisan min khalqii madda gartee jechaatiinis irra miidhagsaa gartee uumamaa isaa kanarraani gama haasawaatiinis jeeni. Akkana gaa Arabii qaree jettee gartee abbaleessoo jecha Rabbii sirreessuu hin dandeessu, jechi isaa gartee dhugaadha. Ah, bareedaadhasi. Ee, Arabiidhaan qaree, naawwiin qaree, maantiqaan qaree, akkasaa fi akkas jettee, hey, jecha Rabbii sirreessuu hin dandeessu jeeni, jechi Rabbii duraanuu bareedaadha. Abboleessa kiyya lalgaa. Allah, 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 Allah. Hayyee, hayyee, hayyee. Itti fufi. ثم رسله الصادقون مصدقون. ثم رسله eegana ergaa kana ergamtoonni Allah saadiquuna dhugaa dubbatoodha jeeni, musaddiquuna dhugaattu Rabbirraa isaanitti dhufe gama Jibriilini dhugoomsoodha, musaddiquuna dhugoomfamoodha. Rabbiittu isaan dhugaa dubbatan jedhe dubbate waan ta'e, waan ergamtoonni jedhan gartee fudhadhu jedhe, hin didin jee waan ergooliin Rabbi jedhan. Hayyee. بخلاف الذين يقولون عليه ما لا يعلمون. بخلاف faallaa jeeni الذين يقولون isaanan jaan jeeni, faallaa warra gartee يقولون عليه kan Rabbi irratti jedhanii ما لا يعلمون waan hin beekne. Gartee maal jedhanii? Fakkeenyaaf Rabbiin ol ta'e jechaa san lakki ol hin ta'in, ol ta'iinsa isaaf hin malu jedhanii, lakki Rabbiin keenya ol hin taane, gadii tana jira, الله موجود بلا مكان yoo itti fassarre malee jedhaniiti, sifa Rabbii gartee onsitee jeboo jaratti موجود بلا مكان itti fidde je. Kan Rabbiin الرحمن على العرش استوى jedhee ofiin dubbata kana isaan immoo موجود بلا مكان jedhaniiti itti dubbatanii je, maanaa Rabbii, sifa Rabbii onsitee jeboo jarattiin. Rabbi isaan haa qajeelchu. Haayya, hayyee. هذا قال سبحانه وتعالى. كما قال سبحانه وتعالى akka Rabbiin keenya ol ta'e jedhutti jeeni, akka Rabbiin olaane jedhutti. Hayyee. سبحان ربك رب العزة عما سبحان ربك jeeni, Rabbiin kan kee qulqullaa'e, رب العزة Rabbichi gartee waa hundarra aanaa ta'e sun je, عما يصفون waan mushriktoonni ittiin Rabbi wassafan jeeni irraa qulqullaa'ee je. Maaliif jedhaniini? Rabbii waahila qaba, ilma qaba jetti, jecha isaanii sarirraa Rabbitti maganfanna. وسلام على المرسلين nageenyi Rabbi haa jiraatu ergamtoota irraa, والحمد لله faaruun kan Rabbiiti jee duuba. Ayyee, رب العالمين. رب العالمين. Rabbii gartee aalamaa kana gartee abboleessoo bal'isee, hayyeenii adawii isaa gartee mallee balleessee nabiyyoota isaatiif tu'umsuudhaanii jeebolaal. Hayyee, فسبح نفسه of qulqulleessedhaan Rabbiin. سبح نفسه. الله أكبر. Kun olaan Rabbiin فسبح نفسه ofuma isaatiif of qulqulleesse jeejjee Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Ee, warra gaagartee abboleessoo Rabbiin الله موجود بلا مكان jedhuu jira mitira. Ee, mi dhaggeeffadhu. فسبح نفسه jennaani Rabbiin gartee abboleessoo of qulqulleesse عما وصف به المخالفون للرسل waan gartee abboleessoo isaan jedhan kanarraa. Ee, maal jedhan gaan? Waan warri ergamtoota faallessan Rabbitti wassafanirraa Rabbiin keenya qulqullaa'ee jira jedha. Waa warroonni gartee ergamtoota Rabbii faallessan kanarraa, Rabbii keenya wassafan kanarraa Rabbiin qulqullaa'ee je. وسلم على المرسلين nagaa buuse ergamtoota isaa irratti illee jee Rabbiin laal لسلامة ما قالوا. Ah, laal gaa, Rabbiin ka ergamtoonni ni laal bakka kanatti qabatu qabda, laal, ka ergamtoonni guyyaa tokko afaan isaanii irraa الله موجود بلا مكان hin je'in. Mee laal, ergamtoota Rabbiin erga kana keessaa namni tokko guyyaa tokko Rabbii keenyaan الله موجود بلا مكان jedhee hin beeku guyyaa tokko. Rabbiin سبحانه وتعالى ergamtoota Quraana kana keessatti ambiyoota hanga Quraana keessatti dubbate أولو العزم jedhee warra dubbate keessaa ambiyoota. Quraana keessatti ambiyoota dubbate ambiyoota 25 25 irraa warra ulul azim jeeni warroota nama shanan jajjaara shanan as achi as lakkaa'ee ka Rabbiin dubbate. Jarri kun guyyaa tokko Rabbii keenyaan Allahu mawjuudun bilaa makaan jedhaniin beekan guyya tokko laal Rabbiin ofuma isaatiif ergamtoota isaatirlee nagaa raamata irratti buuse laal Rabbiin laal maal jeen laal laal akkam jedhe laal Rabbiin oobee oobeeti wasallama alal mursalin jedha naga buusee jee ergamtoota irratti lisalaamatan maa qaaluu naga bahuudhaaf ije wanni ergamtoonni afaan hin je'an shuf ilaala guyya tokko ergamtoonni Rabbii Allahu mawjuudun bilaa makaan Rabbiin keenya bootaan maletti jiraata namni tokko guyyaa tokko Rabbii keenyaan hin jiru subhaanallah akka warra gartee dajjaala gartee hadiisa inkaaruufa warra hadiisa nabiitiin bocola je'uunfa kanarraa ergamtoonni Rabbii guyyaa tokko Qur'aana faallessanii waan Rabbiin ofiin dubbatu waan hadiisa keessatti ofiin dubbatu tokkollee ka faallessan hin agarree jelaan lisalaamata ammaa qaalu waan isaan jaan jeeni qaalu waan isaan jedhan nagaa waan ta'eef minan naqsi wanni ergamtoonni Rabbii dubbatan kunoo eeybii irraa kunoo hir'ina waan Rabbiin gartee hin wassaniif hin wassafneen irraa qulqulliidha. Wala eybi eybi waan Rabbiin gartee hin himiniif gartee irraa qulqulliidha. Wanni ergamtoonni jedhan dhugaa waan ta'eef nagaa isaan irratti gartee buuse jee Allaani. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala ofuma isaatiif ergamtoota irratti nagaa rahmata buusaa miti ree Rabbiin laa. Allahu akbar. Hayyee. Hayya. وهو سبحانه قد جمع فيما وصف به نفسه. Kun oolaan Rabbiin asuma keessatti dubbate egaa wahuwa subhaanahu qad jama'a fiimaa wasafa wasammaa bihi nafsahu bayna nafyi wal isbaat ilaal. Yoo Allahan je subhaanahu qulqullaa'e waan isaanii malla irraa qad jama'a walitti qabee jira je Rabbiin fiimaa wasafa waan ittiin of hime waan ittiin of hime if wasafe keessatti jeejijelaan. Wasammaa bihi nafsa waan ittiin if yaame keessatti ittiin if yaame maal jedhe Arrahmaanu ala arshi istawaa. Allahu mawjudun bilaa makaan hin jenne ilaal. Ilaal. Ee. Hayya. Hayyeeni. بين النفي والإثبات. Beeyna nafyi wal isbaati jidduu nafyiiti fi isbaataa jidduu gartee dhabamsiisuutii fi wal isbaati jidduu raggaasisuu keessatti jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkas jechuun Rabbiin Quraana keessatti hoggaa if himu waan isaan hin malle naqsii hunda dhabamsiisee jira. Akkasuma waan isaaf hin maluun gartee of himee jira. Ee waan isaaf gartee waan isaan maluun of himee jira jira Rabbiin. Fakkeenyaaf samii'un dhagayaadha. Hoggaa ofiin jedhu waa hunda dhagaa akka isaan gartee malutti kuni amma isbaatu jedhama sabachiisaa jira. Wanni ofirraa dhabamsiise hoo fakkeenyaaf laa taakhuzu sinatun musii yookiin mugaatiin Allah hin qabdu jedhee ofii mila. Falaa uduulaa gamaa gamana daboon hin jirtu yaa ahbaashi ay sifa Rabbii keessatti falaa uduula yaa jamaa'atal ahbaash sifa Rabbii keessatti lakkisaa lakkisaa ayata laysa kamislihi shay'ini kana fidattani akka waan isin Rabbirra beeytani Rabbiin aayaa isin fidattan kana hin beeku moo ambiyoonni Rabbii hin beekani hoggaa aayaa kana fidattan Rabbiin duraanumaa ofirraa dhabamsiisee nafii ofirraa godhe isin eessaa aayaa laysa kamislihi shay'uni wasami'ul basirii kana eessaa walitti laayixan jedhe boo Rabbi walitti isin haa laaqu hayya hayya itti fidi. فلا عدول لأهل السنة والجماعة. Falaa uduulaa way ahlu sunnati wal jama'aa garte dabiinsi isaaniif hin jiru jihaa sabatanii quraanaa fi hadiisa irra haa dhaabbatan waan Rabbiin ofiin dubbatee ofiin sabachiise kana qabatanii irra haa deemanii jedhaan ahlu sunnati wal jamaadhaaf ee warra ahlu sunnaa wal jamaa ammaa jaa bihil mursaluunaa waan ergamtooleen Rabbii isaanittiin dhufte qeebaluudha qaban warri ahbaashii immoo ergaa ergoolee Rabbii ni inkaaranii hin fudhatanii jedhe boon ni didangaayi. Hayya. فإنه صراط المستقيم. فإنه برجدوا بيا بلسو wanni ergooleen Rabbii himtu tun jeeni eewwa karaan ergamtootaa fidan kanaatiitiittu as-siraatul mustaqiim karaa qaceelaa qat jedhaadha dhaabbadhaadha jedhu balal karaa qaceelaadha karaa qat qat jedhaadha je siraatal ladiina karaan suni karaa jara saniiti anaamallahu alayhim kan Rabbiin isaanii irratti tola oolee jebo minan nabiyyiina nabiyyoota irraa kataan wassiddiiqiina warra ergamtoota Rabbii dhugoomsan irraa kataan washuhadaa'i warra jihaadatti gartee. Jihaadatti gartee du'e karaa Rabbii irratti jeeni. Saalihiina warra gaggaarii ta'an irraa kan ta'an karaan diriiraan karaa jara saniiti. Karaa kana irra ahlu sunnati wal jama'aan hin dabinaa, hin badinaa, jabaadhaa karaa kanarratti jabaadhaa jabaadhaa jebbaan kitaaba aljamu beena nafi wal isbaati fi wasfihi ta'aalaa jechuudha gaa'ii. Ayyee. Ayyee akkasumatti dhaabna ustaaz. Galatoomaa inshaallah. Jabaadhu tokko tokkoon akkanatti qo'adha. Aqiidaa waasiyyaa tana sirriitti qaroo qabda laal. Keessanii? Inshaallah. Abshir inshaallah. Aqiidaa tana aqiidaa waasiyyaa sirriitti waasiyyaan isinii gallaan akkasitti qaxeellatti jabaadha. Rabbi isin haa laaffisu ishee. Abshir inshaallah ustaaz. Ayyee warri waraabdanii jiraattan dadarsiin teenyatuun laayifiidhaan feesbuuka jalaattis dhaggeeffattanii qo'atuu dandeessan kun hanga nuti bilbila waan meeshaa ta'an sirreeffannutti hanga asiin isinii waraabnutti akkas nama hundaa barumsa keenya dabaruu qaba waan ta'eef miidiyaa dhiifnee biraa deemna waan ta'eef. Warri waraabdanii jiraattan qaban ustaaz. Ee? Bira jiratti nu argani warri waraaban. Ee galakkisaa jaani achi naa isin ergana. Hayyaa kattiyaan amma sa'aatiin deemaa kitaaba qo'adhaa isin warri gartee kitaabaadhaati. Barakallahu fiikum. Kitaaba deema qo'adha amma akkasuma warri quraana qo'atuu barbaadanilleen qo'atuu dandeessanii. Akkasi barakallahu fiikum. Amma sa'aatiin ta warra horoofaati. Warri horoofaadha kun yeroon isaanii kabajamu qaba. Isin immoo warri quraanaadha hin qaraatanii. Warri quraanaadha halkanis waan qaraataniif jecha guyyaa warra horoofaatiif warri horoofaadha yeroon isaanii kabajamu qaba. Akkasitti hubaadha. Ayyee warri horoofaadha tartiibaan ol ba'a amma. Barakallahu fiikum. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh ustaazi. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Isinii waraabni WhatsApp keessan irra geessine irratti darba achirraa WhatsApp isaa keenyaa irra godhaati. Gara irra gallachaa. Okay, lakkoofsa Itoophiyaa ka dhumti 74 kanaani. Ee isinii gallachiisa. Okay, ayyee barumsi guututti okay, ayyee okay galatooma. Ayyee garee warra suuraa sana irratti hin gallakkisa achumarra ilaaladha. Ayyee gamanumaan warri lakkoofsa hin argatin amiirranittan isin ergaa lakkoofsa amiirran Firdoosaa fi Sumayyaa fi akkasumas hunda isaanii adii gaafadhaa jetti. Akkasittan isin erga warri haftan. Warri haftan akkas inshaallah. Jabaadha. Maqaan isee dana ni yaamama. Akka jabaattan makriba irratti warri lakkoofsa kennameef. Warri lakkoofsa kennameef lakkoofsa keessan uffadhaatiti sa'aatii makriibaa irratti itti argama. Akkas baarakallaahu fiikum. Haa jabaannu wayittii wayittiin tun jabaatu qaba. Wayittii jabaannee aqiidaa bareedduu tana laalamee aqiidaa bareedduu tana waa hedduu dhaggeeffattan. Waa hedduu asirraa bartan laala. Waa hedduu namni bakka quraanaa qofa taa'ee taa'uun faayidaa hin qabdu. Waa hedduu waan haraamii fi halaalii asumarraa barata. Asumarraa gartee hayyee hayyee ja'a. Bakka deemtee bakka hin taane teessu ajjala teessee wallaahi yoo qara'ulleen sii mijjaa'ullee baatte. Gaafa rabbi sii mijjeesse yeroo hojii raawwattellee ol baatee qaraatu. Yoo ajjala teessee dhaggeeffatte rakkoo hin qabu. Sammaa kee gurra irra kaa'attee asiin hojii madaammii teetii yoo itti fufte. Irra sii gaari. Jabaadha. Iddoon tun ammas iddoo itti rabbi keessatti sodaatan. Iddoo itti namni wal miidhuu miti. Iddoo itti namni dhiiroo wayin si miidhee jedhee dafee ofirraa gartee nama kana yoo of shakkellee oomfii gaafatu. Bakkiteen tun bakka akka kanaati. Bakka itti wal jaalannu, bakka itti gartee ammallee haalaa fi amaloota gartee ummata sahaabaadha. Ummata gaggaarii san barru. Inshaallah yoo rabbiin fedhe yoo warri kitaabaa xiqqoo jabaatan kitaaba Aswaru min hayaati sahaabaa jedhu seenaa sahaabaadhaa hin baranne ishee jabaadha. Hatta hanga rahiiqul maktuum ga'uttillee. Hayee Khaalid keessumaa Khaalid jedhamtan. Lakkoo warri kun garee baa dhaqa achitti wal qo'achiisa warri kitaabaatillee warri usuula qo'attan. Garee teessan ta'u usuulaadhaa liinkii isiniif hin gallakkisa liinkii sana tokko dhadhaatiti usuula seenaa qo'adha. Warri usuulaadhaa. Hayyee anaa dhufu keessumaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaya fayyaa jirtan? Jira alhamdulillah akkam isin? Alhamdulillah. Illeen karaa godhaa isiniin karaa. Anillee nin baradha. Barachuu barbaaddanii? Okay, imo tiyya jala tanan adii na gaafadha iyyee. Ameerran adii gaafadha laal firdoo isaa nama jettu tanaaf warra jala jiran kana. Anas gaafadha, ameerran illee gaafadha. Profaayila isinii argani. Warri usuula qo'atee barbaaddan laal liinkii garee usuulaa kanarratti isinii ergeen jira, deemaa kitaaba qo'adha. Warri usuulaa qo'atee barbaaddan. Ayyee. Kitaaba baruu biyya baramoo galgala. Eh? Kitaaban biyya garoodhaaf galgala karaan. Maal jettan? Kitaaba garoodhaaf galgala karaa namoo guyyaa. Kitaabni aqiidaa guyyaa baratama malee kitaabni halkan baratama. Matinoonni wamama sana kuluka fa'a. Hundinuu halkan baratama. Matinoonni usuula irraa ilaa hanga tafsiiraatti. Adii ana gaafadha ayyee. Amireen illee adii gaafadha ishee. Geessanii? Geesse? Ayyee, warri quraana qo'achuu barbaaddan garee caadhaytanii qo'attanii, warri quraana wal qo'achiiftan akkuma wal dura jirtaniin warroota rabbiin isinii laaffisee quraana qo'achiisa. Ijoolleedha, amma huruufan karaa isa waan ta'eef sa'aatiin huruufaadha kabajamu fi quraana qo'achiisa. Ilaan galgalaatti warri quraana qo'achuu barbaadan quraana qo'adhaa dhageessanii barattoota. Akkasi, barakallahu fiikum, jazakumullahu khayra. Ayyee, kattiyaana. Warri horoofaadha. Khalid, adii gaafadha amiirran. Horoofa. Warri horoofaa. Ayyee, bilisummaa. Ati horoofa itti fufi.